Isuma rabbiin jaarsuma jaartii biraa rabbiin wal jarra. Kanuma rabbiin nagaa bulchee uummanni kana wal bulchanii meedaa kan guutu. Akka wal bulchanii uummanni kan guutu. Isuma rabbiin jaarsa jaartii biraa rabbiin nagaa jiru. Maali kan mana kana jirtu immoo kam? Mana kana jirtanii? Asuma taa'u jedhu irraa kun. Duboo garbaa tokko asuma jirtu. Janaajana akka isin dhiiftu. Janaajana dhiisuu dhabuun biyya dala. Maali maali boo bakka bakkatti daanuu hay sheeqa taatee deemta bakka bakka zulmii taatee deemta maali jaartii namaa faa dhiisa faa. Anaarra jiru naa agarti. Si harka maali godhee godhee gatta kabiraati harka kabiraati. Maal. Maal? Yaa jaarsummaa jaarsummaa kanaa tana boonuti. Jaartiin asirra biyyi. Egaa haa deemtu faa feetes maaluma asiin duraa jaartu. Asii hoo namaa irra qabdi. Boonu fi daddaasiiti maaluma dhiiram nuu feene jaaru. Boo maaltu laaddaa boo. Malu kun boo haa ulaa dhufee kun. Tunummaan ol naan deebiyyaa. Maal hayi maal deebita? Hin deemne duran. Manni kiyya sa'a sana isitti hin deema. Deemtee maal dhufte yeroo saamee kaa maal deemte duba duran. Manni kiyya bar manni qonnaa ijaareemi. Bar jaaretiin ittiin si fuudhe malee. Duuba maal jalaa jalaan akkasii sanatti. Wantummaa waa jalaa jalaa utuuf dhaabbadhu waati jaarti namaatiimi. Ala seegaba maali maaliifin si fuudhe? Laa ani kun maaliifin si fuudhe? Duuba dalagaa hin deemalee bara. Maali yeroo tanaan isin deemtu? Maal hawa mana saayiba biyyaa kanatti hin deema. Mana saayiba kanatti kana hin beeknu. Maali gaa yeroo maa yeroo kuttee tasumaan firraa bulu jedhee hin deemu jira maal irraa wantaa ni beekta. Waan qabu. Yeroo dubbttee jirti isaan sun saame ka inni kun jaartii qaba. Akkami duboo biroo inni mijaa'u. Maal isaa tana maal saayibummaa biyyaa maal naa qaba yeroo tokko tokko yeroo rakkannee bulu bulu baannee maal waa ati yeroo kutu. Akkas ta'uu gaasan isinii wal fa'a. Ay maal qoqqaatumaan ormaa seennee bullaa warra durduraa ishee. Okay. Hayi haala na boo saayiba kiyya game. Akkam nagaa fayyaa nagaame. Hayi hotu maali. Aw game maali yeroo tana isa deemte. Maali suma bira dhufnee dhufnee hawaasaa kana maali yeroo. Anis gafarra yaa fi bakka guddaa sana waan ta'eef jiru kana. Maali maali waan haaraa jira moo maali yoo saayibboon wayi saayibba yeroo rakkoo bira bulle maal maa. Sagaatis maali buda kamanni keetii misa. Ee haa maali manna kiyya bar manna keessan kiyyumatti hin beekaawi. Sana akkasuma haa. Ee haan akkasumatti hin beeka maali garooti. Eessaa deemtammoo yeroo tana? Hayi anis harmatti hedduun addiidee asumatti deemu jira. Maali garami qamaatee deemta silaa? Laa. Mirqaantee deemtammoo? Ijoollee takka bira dhaqeetu waan mirqaanee deemu jira qamee haajimaa haalaan qabeeti deemu jira. Maammeen tokko. Maammee tokkos hormoonatti hafe maali isin wayi uumaa isin bira jiranii wayi laalladhafaa jeen dhufee sila akka yaada yeroo. Sa'aati gaafa bu'aa jiran ni dhuftaa gumaa hin jirre gartee mana kana beektu bu'aa hin jiru. Duuba bilbiltanii namaan hin tangaasanii isin maali Mana gaa? kana ni beekta bu'aa hin jirres maali saayummaa kanaa tan dhiisi gaafni. Maali isin namaaf bilbilu bultanii waa ilaanaa bilbilu bultanii waggaa jiranii. Manni kun egaa kasaati baran akkasumatti hin beekamu waati garuu hogguu gartee waa as jiran ni beekta. Mana kanarra halkanii guyyaa dhabamu hogguu gartee beerree sii kute. Amala isaan beektu. Aboo maali isinummaa nu bar silaa tokko tokko silaa garaa nama lafa qabdanii silaa namaa yaamtanii takka takka bilbiltanii namaa yaamu turtanii silaa. Wantaan tokko taatanii maali kan silaa. Saayiba kiyya waan akkanaa dhiisi kaati barra anammoo kanatti sitti haarootu. Ture silaa maali fatii teessuma dhaabu qabdaa okaa silaa teessuma gaafa. Anuma akkasiisan gaa. Jaartaa waan kanatti wayi. Hogguu beerree ziru. Ni dhufta guubeerri hin jirre immoo bilbila keetuun gaaf ta'u guubeerri hin jirre siin beekaa mee mala kee. Way ajaa'iba kiyya bilbila turtanii kaa bilbila kiyya akkamitti dhabdanii beekumtee turan bilbila kiyya qabnee hin jiruu kaa. Ayi. Egaa nuti beera gartee ati kaa beera barbaade deemtaa mee siin beekaa. Yaa fi duraa wal beekna kaa odoon hin fuudhin duraas ni beektaa. Dhuganiin beeka garuu dhuga ture silaa maaliif ati teetumarra dhaabu qabdaa kaa silaa teetuma gaafa. Haadha akkasiisan kaa duuba bikka jira kaa isiniin beekan leedhaa ati oguu gartee jarree dhufe. Maali? Takka illee ilaalan immoo har'a hedduu Eessa jirtu maali saayibinummaa wayi maali ati saayibii beekta gaa akka waa waliin dabarsaa turre maali teetuma lamaan dhaabnee. Laati jimarra dhaabeetti ilaalu jira haati na dheessuu kanaaf hin baraan isitti haadhe. Aboo silaa namni hoggaa itti nyaatu bar waan namaan laalu duuba beekamu waan isin godhaa. Nyaaddu sana kaa ni beektaa wanti manni nugaa. Haa kiyyaa altaa ni beektaa kiyyaa namaa warra ganda gatii kana ibsata. Maali saayiba keenya san? Haa kiyyuma saniitu maal taate buleessa kiyya beeraa fi kana haf godhe. Ija isaatiin na laaluu qabduu kaa duuba ati silaa akka isaa ta'uu hin qabuu kaa Isaan maali? kuni ati teetiif deemta afaan godhe. Bara nisaan na waa itti jiru. Saahiba isaatiin baana malee waan ijeenis kan qabu. Yaa akhi saayiba ija saayiba kiyyaatiin na laaluu qabdanii kaan akka isaa ta'uu danda'u bar maali? Ati bara buleessa kiyya harkooti. Ee haa duuba ni beektaa miti. Islaalaami. Ee haalis akkama jirin Ammoo zaama kiyya si jala hin deemin ammoo si himen. Ani isaa wajjin waluu quba qabnu haa jiru saayiba kan biraatiin qabaa Kan hattuun ellaanu boo nama ni na maaltu siin geete si naqa. Haasoo kiyyaa. Awwan abdii obbolee kiyya si naqaan. Kanaas haasoo kiyyaa kennee naafetii akka kan iddoo gosa godhe jiru. Yaa akhi maali miti yeroo dabarsee dhufu ija saayiba kiyyaatiin na laaluu qabdanii haa maali ani naaf bilbilee sirraa kaa'u. Kanaas afaan kee olii qabi. Dubbatini Ani sirraa kaa'u kaa zaama na kalaaf yeroo. obboleessi kiyya ni ilaala akkasuma. Awwaji nyaannee turre jeete kaa saayiba kiyyaa hojii turre jechaa fi as kana yeroo dabarsee argan kana dhufe malee garuu maaliif gaa keessattis waa barbaadu numaan dhufee naafuu bilbilannoo jarri saayiban kiyya Waan tokko. ammoo ana raaboo Isinirraan kaawwan. Seenii. Haji. Yaa akhi dhaabbadhaa mee ani sirraa hin kaa'u dhaabbadhaa. Anaa jechaa aboo dhaabbadhaa anaa jechaa waliin lolinaa waa ani sirraa hin deemaa waa. Deemina isaa haa obboleessi kiyya jennu wallaahi biyya tana. Naafuu bilbilaan naa jecha waliin lolinaa waa hin deemaa Barbaadinaa waa. jira biyya tana hin beektu wallaahi hedduu Yaa akhi kamidhaan saayiban kiyya zaama na Naafuu bilbilaan waliin deemaa waa saayiban hedduu qabaa waa. Kabajaa ati sinna godhe. Nama kiyyaa miti inni. Tattaa saayiban kiyyaan fireendi kiyyaa naa dawwattee turtee niin deemaa waa. Tattaa niin deemanii tattaa. Naa kottu hin deemini. Tattaa naa dawwalan bara naafuu bilbilan niin deemaa yeroo dabarsee guyyaa fi illee dhiifama. Saayiban hedduun qaba maaluma jirnaa. Yeroonis kutteetii saamar Maali ija saayiba kiyyaatiin na laalaa turtee yoo nama saayiba kiyyaa bis taa'ee. Sinaafaan bitaa fi nama tanaan naasu jira naamaa fi isiin Maali siidhaachaa hunaachaa hulluunaa faasaa. Bara immoo isheen deemaa jira. Ayyee kalaas tattaa. Biizoo. Yeroonis kuttee jirtiimi. Yeroonis deemte ayyee rakkoon qabu. Rabbi amma kan isiree ta'an rajaa dhage. Rakkoon qabu. Kolfadhu rabbi. Rabbi gamma isaanis kuttee jirtiimi. Anis keetiin siree ta'an rabbi dhagee hirriba kiyyatti qaba. Rakkoon qabu ayyee rakkoon qabu. Yalla. Rakkoon qabu. Maali inni ta'e isaa seenuma. Haa hojii isaa duraan maali yeroo waan jiru akka ammoo maali. Maa seentu duuba olaa deemtee dura. Yaa Rabbi yaa Reesuma Rabbiin as nu fidee waan silaa yeroo kuttee silaa fireen turte san bira dhaqee irra hin jirtu yaa fi maali waan saayiba kanaa kan samitti loon yaa kaali maali dhiiroo irra hin bariine dhiiroo. Yaa mucaan namaa waan dhootu gargaara. Khalaas amma dubbiin nutti kaasin hojii isaa kottu. Yaa ammoo kuttee akka waan biraa fidini. Nis bareemi kottu dhiise amma. Kiisi kottu amma yeroo dhiis deemtee jirti. Abbaa kottu ol beeka. Duuba maaliif hin usa? Ayi akkam jechuun duraan ammoo yeroodhaan rafta. Maaliif jisa duraan ammoo na dura rafta. Maal qabda immoo silaa? Baatii mi duraanis egaa baate maa deebitaa'u? Manni kiyya maali duuba kanaaniin akkas kadhachuu jiru kun? Irrafu amma ganaa rafu boon rafu maa fa'a. Maaliif irra kan? Bari'ee jira bara. Duuba amma rafee boru bara ganama dalagaadha. Irrafu boon maan booda kalaas. Irrafu. Irrafu boon na dhiisiu. أو بريء رزانني وربي نجانا الحمد لله أنا وربي نجانا الحمد لله قال أنا بريء هاي أذانني بريء ما يفهم أنا لا وربي بسم الله اسم ربي جار سما جارتي برا ربي نقول كرة أنا ربي نجا بلجي مني كنا قول بلجني ما دار كم بوتو أكم قول بلجني مني دار كم بوتو اسم ربي جار سما جارتي برا ربي نجاو بسم الله ولا جارتي بسم الله.